Ani yaa Rabbii kiyya akka uummata jaalalaaf jee wareegamati lafa na qabu. Hayyee na dhage, na dhage, mee ana dura na dhage, ana na dhage, ana na dhage, na dhageeffadhu. Yaa Rabbii kiyya Na dhageeffadhu, akkana si dhukkuba ammaa siiti. Jaalalaaf jee akkana ta'uu kiyya yaa Rabbii kiyya akka uummata. Hayyee anaa balleesse, anaa si balleesse sitaa. Hin barbaadu gana anaa si balleesse. Taragaaggee hayyee. Naa balleesse badiin kiyya anaatu isa yaame ilmaan yaameef. Hin gaafadhu hayyee dhiisee hin jiru taragaaggee. Akkana si godha jeen. Wayyaa ummaatii tana dhaltee. Baay'ee si jaaladha yaa jaalallee kiyya kaayyoo walii gamna boruufatti ayaa hinaafa fuulaaltee. Ay Farhaan akka Badii kiyya. akka feetee ta'uu ni dandeessa Farhaan. Badii kiyya. Maaliin Ani badii? jaaladhee miidhamuunis duruma jirti adda ba'uunis wal jaalatanii adda ba'uunis duruma jirti. Ayyaan kootu bira kan maaliin balleesse? Ani Farhaan. Taragaaggee akkanan tahin ati. Wayyaa yoo Jaalalti kanaan taatu akkanatti hin taatu jaalalti. Aan akka kanan beeku baata. Jaalalti akkanatti hin taatu taragaaggee. Wayyaa bakka jirtu fageenya. Taragaaggee dura. Ol ka'i mee ol ka'i ol ka'i. Ani ka'u ani ka'u yaa Ol ka'i ogu takka ogu takka. Nagaddiisee yaa Rabbi sodaadhu ani. Akkana taataaf hin dhufne an gisee naa agarte akkana taataaf hin dhufne taragaaggee. Ani sa'icha waa meeqa ta'u jira. Sanammaa waa meeqa ta'u jirta ammaas bari isa sirraa fudhachuuf hin dhufne baraan isa dhimma biraatiifin isa barbaade. Bakka ana gaddisi. Dhimma biraatiifin Ani sa'icha waa meeqa ta'u jira. Ana gaddisi. Ol ka'i kanan deemu ol ka'i lafa. Ol ka'i. Ani ka'u ani ka'u na dhiisi Rabbi sodaadhu ani jaalalaaf jeeqina ta'uu Ni beeka jaalalaaf namni kanaa oluu ni taha. Jaalalaaf namni kanaa oluu ni taha. Yaa Rabbi kiyya maaliif si balleesse? An jaalalaaf jeeqina ta'uu kiyya. Kumaan goonee amma naaf inni obboleeyyaanii akkanatti hin yaadiin. Akkam jirtan hordoftoota keenya qaqqaalii fi kabajamoo akkam nagaa qabdanii fayyaa keessanii jira jirtu galata rabbii as geenya jirta jirra. Sustiyaas Karaa narraa dhaabbadhu mee. Eenyu namni inni dhufu jiru san eenyu garuu? Sus osoo kaameeraa duratti kaameeraa osoo kaameeraan banatiin hin fixanne si keessaan baneessan. Hayee. Kaameeraa dura fixanneen. Akkam jirtan hordoftoota keenyaa fi kabajamtootaa fi qaalawwan Sirriitti nagee keessanii fayyaa keessanii qoqqobni. galata rabbii kunoo fayyeetiin jira kalee akkuma agartanitti xiqqoo na dhukkubee ture. Arraan tana immoo fayyeetiin jira galata rabbii kunoo as geenyee jira. Faraan arraan tana namaan irra dawwalee sinin agaruu barbaada amnaamin je'e nama san garuu eenyu akka ta'e naan himne jechuudha. Anna arsu jira. Yoo dhalaa taate garuu isan dhiisu. Faraan an sin dhiisu siime. Yoo dhiira ta'e garuu normaali. Garuu faraan eenyu namni san garuu. Amma kaameeraa duuba fixannee walumaa galatti hordoftoota keenyaa namni dhufu jiru kun nama keessummaati. Isiinis ni beeyti, anis ni beeka jechuudha. Normaal jechuudha naaf isiifis. Nama wal beeynu bakka akkamuu wal beeyna isiinis wal beeyna jechuudha. Eenyu kaa nama san naan himne bar faraan. Dhufu jira. Namni san dhufu jira. Imaanaan qalbii takkaan dhaabbadhu eeggadhu. Maal taate? Hordoftoota egaa akkana goorichu jiru agartanii jirtanii faraan Bakka dhufu jira. maal jechuu akkanni. Qoy ati maali wayii maal fira beeyta? Maal fira beeyta? Akkam maal fira beeyte Maal fira jechuun maal beeyta? jechuudha? Maaltu jira gama keessa? Akkam jechuu? Qoy maal si lolchiisa? Namni dhufu jiru san eenyuun siin jee bar faraan maal isa akkana godhachuun ati. Maaltu si lolchiisa? Noormaali bar kun maal si lolchiisa fakkeenyaaf? Waan si lolchiisa bicha Hayyee homaa rakkoon qabu. Maaltu si lolchiisa? Ati maal fira beeyta? Abbaa fedhe yoo dhufee waan akkuma inni dhufee ittiin taqabbala garuu nama dhufee san salaana himtee. Maaltu loluu si barbaachisa Suzaan maaltu jira? Hayyee Gama lolaa. keetti maaltu jira? Maaltu jira? Ammaa bakka. Maaliif lolte? Hayyee. Bishaan waan keessa jiraa gosa jaan. Haraan na dhaggeeffadhu siifin hima. Maas keessa jira sus. Hin baaf. Ani si jee waan ta'e ni beekta. Waa meeqaan si ta'e si jecha jechuudha. Garuu ati Waa hedduu naa waan na taate kanuma dhoysitu ulee naa godhaa waan lingaa. na dhaggeeffadhu waan na dhoysitu waan dila takka na dhoysu jirta faraan an qalbii kanaan fadhu garuu an Sin waa hunda dhoysinu. dhugatti dhuga dhugaan si hojii deemu jira ati garuu na dhodhoysu jirta. Asirra sin dhoysinu dhufu jiranii sin jedhe waan dhufu jiru bar nama dhufu jiru Kana mi. qofaa miti bar waa meeqa na dhoysu jirta Maal faraan si maal dhoysa? taate? Suzaan ciqiciqii irraa dhisi gaa ciqiciqii hin fedhani maal taate? Hayyee namni dhufu jiru sun hin eega hayyee. Lubbu. Susti Oo asiif maal? faraan Asiif maal? waa hunda kiyyaati garuu Asiif maal? lubbuu kiyya jaarsa kiyya abbaa mana kiyya abbaa ilmaan kiyya waa hunda kiyya. Kan fuuldura jechuudha. Itti si jaaladha. Anilleen hedduu malee si jaaladha farree kiyya. Waan xiqqoo sirraan dhoysi. Hayyee. Garuu namni dhufu nama atis beektu anis beeku normaali. Bakka nama wal jechuu beeknu. Jechuun ani farree kiyya aniif jechuun ani si dhabuu akka hin dandeenye ni beektaa mi'a wanti jecha. Bakka ani jaalaluma teeti jecha waa meeqa akkaan ta'u jiru ni Anoo beekta. siif jecha waa meeqaan dhabe waa meeqaan ta'e hin beektu. Sanimmaa ni beekta jechuun Duratti. waa'ee ajareetuu sanii likkitti osoo siin ibsiin keessa kiyya osoo naan mana keessa na cufanii silkii na harkaa fuudhanii waa meeqa akkaan ta'e ani jechuun haboonti eeksi koonnaan jette eessumni kiyya lakkaan isii dawwaleeti kootu jeenii jeen. Hay ani wayin beeka hangawittiin huna kee gizeen achi dhaqu. Akkasitti silkiin irraa fuudhanii mana na cufanii Garuu bakka sababaa maali? Sababaa sitti himanii? Sababni farree waan si hojii jiruufi ani garuu bakka jiru jireenya kiyya hunda dhiisee firaa firattuu kiyya hunda dhiisee si filadheetiin jira farree kiyya. Ani amma booda nama takka hin barbaadu. Addunyaa tanarratti wanni ani bakka barbaadu ati fi ummaa tiyya qofa isin lameen qofa hin barbaadu farree. Farree kiyya hedduu malee si jaaladha farree. Ani sin jaaladha. Keessoonni kiyya jirta. Garuu tu'aa ta'u har'a immoo wanti asitti sis yaame micoos sitti eegu jiruuf namumaa nan beeku namaati beektu normaal jechuudha. Haye. Kuni isin barbaadaa nan jette jechuudha. Isin barbaadaa nan jette hayyee gana barbaaddeef hojjetiin kaa dhufee saniifuu walumaan inni jettin asitti eegu jirra. Dhufutti nama kunoo dhuftee hoo Hai. kunoo dhuftee. Nama waan an beeku namuma kana akkana na dhoysta faraan maal isaan namuma bira surprise na. Namuma an beeku akkanatti hin beektu. Hiree taamee kunoo isiidha dhuftee. Hordoftoota keenya kunoo ayyuu jaaniini Afoo ati garuu faraa. Ayyaana. An nama biraa si heetiin jechu hedduu kunoo malee aaree ture. gaddeemu jirti. Ayyuu hoo. Bareedina qabdu garaan jabaate sustiya. Maal jechuu keet farahaan Sin laaqan jaaladha. jekanaanis yaa. Farree. Ayyuu jirta. Nagaa qabda. Nagaami. Fayyaadha. Fayyaa keeti. Jirta. Suzaan asii mataa dhukkusa jirta. Maali yoo? Yeah. Ani nama maaliin jeen namaan irra dawwaleetii koottuu naan jee namni jee eenyu namni san Oh, jee Wajjin haasawaa xiqqoo. eenyu namni san Wajjin jeetiin haasawa. Akkamitti wanna jette jeeni kun farreen lakkaa achuma. Ani nama biraa seetiin hedduu malee naanee ture. Yeroo ayyaana achi saanaan hayyee humaa rakkoo hin qabu. Geedeetiyya maal narraa taate? Ani isin jechaan bar eessaa ka'ee dhufee bar isin malaaluuf jecha gwaagwaamee jechuudha. Geeleetiyaa hedduu takka galatoomi. Hay isin jechuun bar zaammaa tana keessatti nama akkam siin haa jiru hedduu takka das na jettan baazawee das na jettanii jirtan. Walii galtanii? Ee walii Eenyu amma maal si Ay dhagee inni amma? artu gisee na agarte akka inni arre abdiin qaba akka gammaddus abdiin qaba na yaamuu turteesi. Eessatti dura ammoo? Jechuun kiyya amma farree ani nama biraa seetiin hedduu aaree ture garuu ammaan tana ayyaan taanaan ayyuuti Naguma taanaan mataa na dhukkubsiti bar wallahi nagee mataa na dhukkubsiti hordoftoota keenya. Ani waan biraa namas dalagu si miti nama kara biraa yaadu si miti. An suma- Yaaddee wayin sidiis akka hudheetiin sijjeessaa dhageessitee mi boo? Haa maal jechuu keeti? Maqaa isaa baasa kaa. Anillee waan biraa yaadeetii miti jaalalti isaanii hedduu nama hinaafsisti waan guddaa takka irraa baranna jeetii yaada innaa hedduu takka dasna jaan innaa sapiraayiziin godha jeetiin dhufee sapiraayiziin taane isiinu Ala akka maara sapiraayiz. sapiraayiziin taane innaa dasna jaan hedduu takka dasna jaan wallaahi hedduu takkaan isaan jaaladhaan. Itillee natti takka si jaalanna ayyuu teenya. Intilleen hedduu takka si jaalannaa Garuu waan nu kabajjee dhufteetis galatoomi. Yesus. Gizeen akka wajjii harku hedduu takka dasna jee maaliif jennaan waa hedduu dabarsan waa hedduu keessa kutanii as gahanii Ara ibidda meeqa liqimsine. meeqa dabarsanii as gahanii as gahuun isaanii waan guddaadha jeetii yaadaanii. Garuu ayyoo farditti Ayyee. qiqina gootee bilbilaan ganama si arguun barbaada. Ani gaa akkasanaan jennaan eegeetii jaabeetii isin jeelaan hambisu. Haraan if kabajaa. Sanammaa akkasii garuu Na jalaa kun taatu fardiitiin si barbaada waan si barbaaduuf jira jettee turte. Fardeen sun maali dhiiru maaltu maal ta'e bakka suusti yaas walumaan dhageen jeetiin dhufe fardeen san maali? Jechi akkanatti siif hima jee yaanne ani garuu ammallee siimuu kan hin danda'u natti hin fakkaatu guyyaa bira yoo dabarsine akkam si fakkaata? Jechuun maali? Maali? No jaalalteen hin beekaa jaalala isin jidduu jirtu nama fuulduraaf hojii jiraachuu deemu garuu dhimmi naan siin haasa'uu dhufes dhimma biraati. Dhimma maaliiti ayyaan? No, akkas osoo hin tahin, loliinsa osoo hin tahin. Dhimma maaliiti jechuun ana malee Laafni kophatti keessa haasoftu dhimma maaliitis keessa jira. Loliinsaa miti, ammoo loluuf osoo hin tahin isa dhimma biraatiif waan hin barbaadeef sana. Karaan maali dhimma bira walitti qabdaniiti ayyaan? No, normal. Wanni kophatti barbaadduuf maali duba? Akkas Jechuun jettee yaadda galeetiif. dhimmi Akkana bira godhi. ija ati Suuzaan waa hunda keessa ni jarjarta, garuu hin jarjarin. Waan takka jarjaru miti Farhan. Jarjaru jirta, dhaabbanni waan takka sitti hima ayyaana. Amma dhimma isin na barbaadeef maal ta'u maal beekta? Dhimma faamilii kiyyaa ta'uu beekta moo dhimma Dhimmi faamilii keetii naaf ati jechuun nama takka jechuudha. Na dhaggeeffadhu siifin hima Farhan, namni wal jaalatu, namni fuulduraaf wal fuudhuudhaaf yaadu naaf ati jechuudha. Wanni bultii wanni jenneefu nama takka taaneetiimi yaanni keenya tokko ta'uu qaba. Wanni dhimma keetii dhimma kiyya, na dhaggeeffadhus Farhaan si hime. Ayyaanu Akkasuma dhimma sana maaliitiif isa Sanammoo barbaada? akkasi dhimmi Akkas kee sana. dhimma keetii keessaatis keeti niin beeka san, garuu immoo dhimma kana keessatti kee ilaallattu natti hin fakkaatu ati saniif. Hai. Saniifin isa dubbisuu barbaadeeti. Inumaa dhimma tana keessatti Farhaan akkas naan jette. Si dura dhaabbattee akkas naan jette. Suuzaan Si dura taragaagi. dhaabbattee akkas naan jette, bakka dhimmi kee nan galchuu na himi, takkitti tana qofa. Na himi. Galcha si galchu jechi dhimmaan ani itti barbaadeef akkana kasi godhuu miti jechuu kiyya. Isin lameen wal duraa wal beeytanii mi? Farhaan, wanni dhimma biraa isiin si barbaadduuf inuma takka hin turtu, na dhaggeeffadhu siif hin hima. Ani Farhaan hedduu malee si jaaladha, hedduu malee si kabajani miti. Ayyaana atillee kabajaa olii qabna. Ani dhimma biraa Farhaan wanni barbaadduuf hin jirtu, kophatti dhageessitee mi dhageessaa mintan? Ayyee. Laal. Suzaan maal? Ani waan biraati uumama, laal Farhaan. Wallahi wanni biraa akka uumamtu yoo hin yoo wanni biraa akka uumamtu yoo hin barbaanne, dhimma isiin qabdu san as duratti haa baastu. Bakka dhume hanqasuma kan hin beeku. Bakka isin ilaallachiisu jettee mi maali? Haa nan lallaachistu. Yaa dhimma nama biraa yoo amma Waan feetan Dhaabbadhu. waan feete godhu Farhaan, waan feete kunoo isinirraa deeme, isinitti haa ballattu Farhaan. No, waan nu ballattu hin qabdu, ani si wal Farhaan, na gadhiisi. Naafisi. Aan si Waan nagaatiif dhufteen Isin obboleettii tiyya maali rakkoon? An ammaas wajji dhuftanii fi miti kan hin se'ame, kophaa isaa dhufaa fi hin se'ame malee. Kophaa yaammattee mi hunoo wajji haasa'a karaa nagaatiif dhuftee jeetiin ila ammaa si kabajee, garuu hunooti. Haa gad dhaabbadhu Suzaan. Isinitti haa ballattu Farhaan, bakka na gadhiisi. Maali? Na gadhiisi. Kanaa miti. Koo isin maal godhe qabna naafisin obboleettii tiyya. Dhimma kophatti walii qabna itti kophatti ni se'ame itti kophatti. Dhimma kun dhimma nama biraatu mala, dhimma nama dhimma si Kophatti yaammattee lakka. Qoy. Ana kanan seene Farhaan humna isini dhiise isinitti haa ballattu, isin jidduu hin ba'a, dhageessiteemi. Kara gaaggeeme na dhageeffadhu dura. Na dhageeffadhu, waan inni si dhaga'u hin jiru. Dhimmaan hin dhufee himuun hin danda'a. Garuu kophatti isa ilaallata waan hin jeef. Waan inni isa dubbisuu dhufeef. Kophaa keessan hunoo taa'ati haasawa akka feetan tahaa, waan feetan haasawa, waan garaa keessanii. Inumaa. Waan garaa keenya osoo hin dhufne Ajaa'iba Rabbi. dhimmaaniin an dhufeef dhimma biraati. Dhimma biraatii isin jechuudha. wal lolchiisa jee hin Dhimmi san dhufne. maali Farhaan laal amma Dhimmi kana. Isin wal lolchiisa jee. Dhaabbadhu mee, dhaabbadhu hin gaafadha. Dhimmi kun kana ati natti hin deemtu naaf Suzaan ilaalchisa. Dhimma biraati immoo Dhimma biraati, dhimmaaniin an dhufeef dhimma keessanii miti. Wayi naaf Suzii ilaalchisa. No, saniif miti, silaa tahee isin lachutti hin hima. Duuba. Kanaafuu Ani Suzaan. Farhaan na gadhiisi, dhimma bakka dhimma biraati walitti qabdanii mi hunooti isinitti haa bal'atu. Qoy sababa nama Suzaan. Bakka isinitti haa bal'atu Farhaan. Farhaan, na gadhiisi. Hay. Maal jechuu keeti? Haaliqa kiyya. Ani Farhaan an bar si'echa waa meeqaan ta'u Ayyaan jira dubbadhu si'echa. Kan akkanaaf hin dhufne. Si'echa waa meeqa ta'u jira, garuu ati lakkaana duubaan. Na duubaan akka dila kana narra yaadde dila kana narra. Adda na beeytaa baran waan hin antee na beeytaa. Isin tun nama beektu miti. Na beeytaa Beekullee baran. ani dhimma biraa na wajjin haala kanii fi isiin qabda maali? Na himi mee takkitti tan. Dhimmi qabnu dhimma amma Farhaan waan si Farhaan, na gaddisi. Suzaan osoo wanti biraa jiraatte dhaggeeffadhu. Ayyaana hojii dhimma maaliif bira? Kaameraa fuuldura jiran sun kan Farhaan, ayyaana hojii maal walitti qabdanii hin jeeba? Osoo waa walitti qabaanne naaf eeyyan. Farhaan, waan akkana na gaddisi, bakka na gaddisi. Suzaan. Ani Farhaan, na dhaggeeffadhu siifin immoo. Ani si jecha waa meeqaan ta'u jirani beektaa? Sanammaa waa hedduu Ayyaana taatu jirta, waan na gaddisi, na gaddisi, hedduu bakka na jirtuuf jechaan as dhufe an. Siifiin maatii na dhagee an dhimma Ooy, keessanii maali? fi miti, dhimma isin lameen jidduu jiruu fi miti an hin dhufe. Dhimma biraati, na beeytaa baran. Na beeytaa baran. Ani si lachuu takka. An na beeytaa baran. Qoy maaltu akkan si godha yoo dantaa Na si beeytaa baran. Waan na Dantaa kiyya dhugaa akka itti dantaa kiyya. Na dhageeffadhu mee, tasgabbaa'ii dura na dhageeffadhu. Qoy hankanatti maaltu miira keessa si galche? Na dhageeffadhu. Hadaaree waa'ee dhahii. Dantaa isiitiin aan nyatte. Na dhageeffadhu, waan hedduun laakkatanii na dhage. Waa hedduun laakkatiin an na beeyta. Eenyu akkaan ta'e na beeytaan. An farra. Haay, maaltu hanqana dhimma biraa keessa galche? Dhimma farra irraa qabu. Qoy maaltu si bochisa Suzaan? Nagee afaan boonu nageeyyuu maali, ati dhalaa miti? Maali, sammuun si yaaddu? Waa hundaaf moo? Kana yaadda Haara nurraa ni dhiisi. jaalattaan si see baran. Hin Ni barbaachisu. jaalattaan si Dhaabadhu silaa kanatti. jaalattee akkatti hin shakkitu. Maali? Hunda amantii Na shakkitaa? Dhaggeeffadhu. Dhimma biraa na shakkitaa? Na shakkitaa? Silaas fidee silaas wajjin as dhufa. Namaan nu yaame jeetiin as fida. Dhaabbadhu yaa Suzaan. Isin eechaan dhufee baran. Silaa dhimma biraa jiraate namaatu nu barbaadu jira jedhee bikka kana si yaame asi dhaabbadhe siin eegaa. Siin eegaa siin eegaa. Nutti hin iyyin Farhaan. Siin eegaa hin jeerasitti. Akka inni gaarii miti. Waa hunda irratti akkana hin tahin. Qoy siin eegaa sitti. Goddaamtu sii ta miidhamtu sii. Osoo dhimmi biraa jiraate si siin eegaa siin jedhe si yaamee si wajjin namaatu kanatti siin barbaade jee jeetiin si fidee bikka kanatti asiin eegi siin jaasitti wal agarree ta'e. Amma takkitti ilaala. Qoy an siin nama mantooti. Qoy namni wal nama lafa waltee muka hojii hora jaan. Sanammaa akkasii. Yoo nan amanne yoo jaalala keessatti amantii narraa hin qabanne amma narraa dhaabbadhu kuma yoo nan nama amanne jechuudha. Mirga qabdi Suzaan. Ani mataan na dhukkubuu hin danda'u si wajjin. Sirraa dhaabbadhee Farhaan. Sirraa dhaabbadhee. No taragaaggee mee Sirraa dhaabbadhee taragaaggee dura na dubbisi. Ee yoo nan amanne. Sirraa dhaabbadhee Ana bakka Farhaan. dubbisi sababa kiyya irratti adda hin bahin ana adda isin baasuun dhufne. Dhimma biraatiif Ana hin dhufeette isin michoon. baasuun dhufne. Na Qoy sababa na barbaadu jirta Suzaan? Sababa na barbaadu jirta? Hin amantu. Hin amantu annan beektu. Ani dhimma biraa haa ati Farree akka obboleessa kiyyatti ilaalaa baran. Dhimma ati farree wajjin walitti qabdu maaliif ayyaan? Farree akka obboleessa kiyyatti Dhimmi ati ilaala. isaa wajjin walitti Dhimma qabdu biraati. maali? Dhimma biraati. Dhimni san dhimma biraati. San suutan na gaafachuu dandeessa. Kaameeraa duratti akkana ta'uu hin qabdu. Siifin hima waa hundaan. Wayyaa ummaati. Qoy Suzaan mee dhaabbadhu. Mee duraati. Dhaabbadhu mee itti yaadi mee. A'a mee akka ilma namaa tokkotti kottu as deemi itti yaadi dhaabbadhu Suzaan wanta kan siim. Ayyaan kottu. Suzaan na hojii daboo barbaadda. Waan biraa la qopheeffattee qabda. Maal jechuu keeti? Waan biraa qopheeffattee qabda. Maal jechuu keeti gaafiin akkanaa? Maal jechuu keeti Farhaan? Silaa hin bikka nama biraa qabaadhe akkanatti si jalan gorodho barni beekaa. Sababa mana barbaaddu waan Akkana dila kana hunda Sababa mana barbaadda. gatii dila kana sirratti hin kafalu turte. Silaa nama Gatii waan kafalte kafalte jaalaaf kafalte tan ulee naan godhaan tan ulee naan godhaan guyyoo daree hunda na dhaggeeffadhu. Abshir hayyee humaa rakkoo hin Okay. qabu. Na dhaggeeffadhu siiriyaasii. Dhaggeeffadhu. Imimmaan buustee iyyuun yeroo hunda hin barbaachisu bakka. Nama Dhugaa walitti himnu hojii deeman. dhaggeeffadhu, nama Hayi qoy mucoon tun dhimma biraa dhimma biraati jetti. Dhimmi kun gaa dhimma si ilaalachisu si ilaalachisu zaa hin ilaalachisu jette jechuudha. Haan jaalatanii wal jaalatanii wal dhabuunis duruma jirti. Ani garuu jechuun Qoy ani waan dila kana hunda kanin sii ta'u jiru maal akka siin mul'atu. Qoy adda ba'uu fi jinnii fi maarree maa haasoftu Suzaan yoo deemu feete deem gaa karaan bal'aadha. Qoy nan iraarsin kaan. Ani siin iraarsu arra booda ilaa yoon si dhihaadhe faraan anumatti bakka narratti tuffi yoon arra booda fuula kee dura dhaabbadhe faraan narratti tuffi haa dhageessee bakka. Dhaabbadhu tasgabbaa'ii mee ati dhaabbadhu mee na dhageeffadhu. Kanaaf hin dhufne ani. Waan akkanii si godhan dhabe baran. Siifin hima yoo barbaadde yoo garuu na dura dhimma biraatii irra walii aartanii jiraattanis rakkoon qabu naa himi ani. Sababa kiyya irratti akkana ta'uu Dhageeffadhu. waan si boochisaa miti kun. Dhageessee dhimmaan qabus rakkoon qabu si biratti himuu ni danda'a. Aboo miti mimman kun wala kaameraa fuuldura ta'u haajaa qabdi himadhu itti himadhu itti himadhu kaameraa fuuldura jirti hanga ammaatti boo'a. Suzaan bikka kana maaltu si boochisame? Na dhagee mee na dhagee dura. Na dhagoo jirta. Wanti kun waan dhufeef dhimma biraati malee dhimma kana si boochisuu miti. Dhimma biraa yoo ta'e naa himi. Naa himi dhimma biraa yoo ta'e himi. Naaf inni obboleeyyanii waan tokko walitti hin qabnu. Si himuu ni hin danda'a dhimma. Warra kiyya dhabuu kiyya waa meeqa ta'uu kiyya ani An maaliin ta'e maaliin godhe? Bara rakkoo tiyyaan na baran. Amma bari inni hin balleessine naaf balleesse. Anaa ati isa sin barbaadu balleessine. isaatiin balleesse. Anaaf balleesse malee farri anaas Hin balleessine atis. Dhugaa keessanii garuu nama jaartii qabu takka irratti dawwalee siin barbaadu joonii anaaf balleesse. Lakki badiin qabdu badii a'aa dhimma biraatiif Ani haajaa na wajji wal qabattu rakkoon qabsan. Dila kanaan isinis taajee hin dhufne an dhimma biraatiif hin barbaade na beeyta sababa na beeytu irratti akkana taata jee yaanne jaalalti teessan akkana itti taates jeen maa yaanne geelee teessi. A'aa waa takka hin taane ammas. Akka obboleettis ilaaleetiin Arra booda kafeetii hojii deemuu ni dandeessa. Nageetti. Dhaabbadhu dura tokko qophaa'e hay. Waan dila kana irratti dabarsitee moo? Nageetti. Hay. Dhimma keessaniif hin dhufee baran waan biraatii miti. Jaalalti akka teessanii hin jirtu bar. Jaalala nama hinaafsistu an akkanaan nagarree bar. Mimmaa yeroon bakka Maaltu si laaftumatti boochise amma? maali maali rakkoo an bar Suzaan haay maaliin godhe an? Maaliin godhe qoyan? Taragaaggeessu akka inni sirraa Bikka kana maaliin godhan maaliin godhan? sirraan bareedu namni wal jaalatu takka wal amanee wajji deemu. Qoy michoo tana namaa dhufu jira jee wajjin dhufne. Rakkoon mee rakkoon uumamte. Dhimmi kun bichaa si ilaalachisu. Si ilaalachisu yoo si ilaalachisu. Na dhaggeeffatu dhimma keetiin dhimma feetan qabaachuu ni dandeessan. Ani har'a booda bakka ani jechuun ani sammuun na dhukkubdee maraatu. Suuzaan Waa'ee keetitti waa meeqaan ta'uu jiranii beekta. Ani sammuun na tuqamuuf deemti. Sirraa hin deema bakka ani jechuun ani dila kana wanni si Allah yaa Rabbii waan hin Dila kana jiru. isinitti hajeen dhufneen. Dila kana isinitti hajeen dhufneen. Waan hin jiru. Dhimma biraatiif hin barbaadu. Dhimmaan ani itti barbaade akkana sin godhu. Waan biraanin si godhe ni jira. Karaan. Suuzaan dhaggeeffannoo tana Taragaaggeeme. dhaggeeffannoo wanta kan Karaan. Suuzaan Kaameeraa duratti akkanan ta'e. dhaggeeffannoo suus ta'e Wal amanuu gaariidha waan gurri wal amanuudha. Wal amanuu gaariidha. Wal amanuu gaariidha. Shakkina irraa qabda. Shakkina irraa ni qabda. Ani dhaggeeffadhu siif hin hima. Ansi seeti waa meeqa ta'u jirani beektaa. Ani firoota kiyya waan firoottan kiyya nama hunda si jechaan dhabe ati garuu waa takka naaf wannan jettu naaf hin hubattu faraan. Akkamiin naan hubanne koyi. Amma asin maaliin godhe? Mee maaliin godhe bikka kanatti? Akkamitti naan Maal hubanne? rakkoon godhe ni jirti bikka kanatti? Badiin tun tiyyaan sin jee bari. Badiin qabdu ayyaanatis. Hin qabu anaa. Dhimma biraatiin na barbaadee mi dhimmi kun dhimma si ilaalachisu miti. Yoo dhimma si ilaalachisne. Siifiin hima yoo Hundi si taragaaggaatee na gaafattee siifiin hima garuu dhimmi kun dhimma si ilaalachisu miti yoo kasi aartu ta'e hoo. Dhimma kana amma yoo isiin himte aaruu dandeessa mata fakkeenyaaf dhimma nama biraa. Umaa rakkoon qabu waa'ee faraan. Ani jechuun kiyya faraan ani kan takka akkas jaaladhu ni beekta faraan. Jaalala siitiif jee waa meeqa akkaan tolchu ni beekta farree kiyya. Ammas maaliin godhe ayyaan? Farree kiyya ani Suuzaan? si jechuun waa meeqa akkaan ta'u jiru ni beekta. Siich akka waa meeqa ta'u jiru ni beekta faraan. Ani jechuun Asin maaliin godhe maan? Bikka kana maaliin balleessan? Faraan. Ani waan isin dura jiraatu faraan. Ani faraan. Suuzaan? Si'acha waa meeqaan ta'u jirani beektaami faraan rabbi sodaadhuuti. Ani si'acha waa meeqaan ta'u jiru. Asin maaliin balleessan? Waa meeqaan. Maaliin balleessan jechuutti? Bikka kana maaliin balleessan? Waa'ee nama balleessanatti himi kaa. Ay faraan akka Badii kiyya. akka feete ta'uu ni dandeessa faraan. Badii Ani kiyya. garuu Maaliin Ani balleessan? jaaladhe miidhamuunis duruma jirti adda ba'uunis wal jaalatanii adda ba'uunis duruma jirti. Ayyaan kootu godhu kan maaliin balleesse? Ani faraan. Taragaaggee akkanan tahin ati. Wayyaa yoo Jaalalti kanaan taatu akkanatti hin taatu jaalalti. Aan akka kana hin beeku baata. Jaalalti akkanatti hin taatu taragaaggee. Wayyaa maatii bakka jirtu fageenya. Taragaaggee dura. Ol ka'e ol ka'e ol ka'e. Ani ka'u ani ka'u ayyaan Ol ka'e guutaa ol ka'e. Nagadhiisee ayyaan rabbi sodaadhu ani. Akkana taataaf hin dhufne an gisee naa agarte akkana taataaf hin dhufne taragaaggee. Ani saayinsa waa meeqa ta'u jira. Sanammaa waa meeqa ta'u jirta ammaas bari isa sirraa fudhachuuf hin dhufne baraan isa dhimma biraatiif hin isa barbaade. Bakka ana gadhiise. Dhimma Ani biraatiif hin saayinsa waa meeqa ta'u jira. Ana gadhiise Ol ka'e kanan ta'in ol ka'e lafa. Ol ka'e. Ol ka'e Ani lafa. ka'u ani ka'u na dhiisi rabbi sodaadhu ani jaalalaaf jeeqina ta'uu Ni qiyya. beeka jaalalaaf namni kanaa oluu ni taha. Jaalalaaf namni kanaa oluu ni taha. Yaa rabbi qiyya maaliif si balleesse? An jaalalaaf jeeqina ta'uu qiyya. Kumaan goonee amma naaf inni obboleeyyaanii akkanatti hin yaadiin. Ani yaa rabbi qiyya ka'u maanta jaalalaaf jee wareegamati lafa na qabu. Hayyee na dhage na dhage mee ana dura na dhage ana na dhage ana na dhage na dhageeffadhu Yaa rabbi qiyya na dhageeffadhu akkana si dhukkuba ammaa siiti. Jaalalaaf jee akkana ta'uu qiyya. Yaa rabbi qiyya ka'u. Hayyee anaa balleesse anaa si balleesse suura hin barbaadu gana anaa si balleesse taragaaggee hayyee naa balleesse badiin tiyya anaatu isa yaame dhimmaan yaameef hin gaafadhu hayyee dhiiseetiin jira taragaaggee akkana si godha jeen dhufne Wayyaa ummaatii tana dhalte. akkana si godha jeen dhufne. Ayi waa rakkoon qabu. Waa hunda laaluunis gaarii. Farreen si jaalata akka si jaalatu ni beeyta akka si jaalatu ni beeyta si jecha waa meeqa akka ta'u ni beeyta. Yaadne turte faraan. Qoy ani immoo maaliin balleesse rakkoon kiyya maal? Inni waan balleesse hin qabu anaa Suzaan. balleesse. Na aarsu jira akkumaan si kun na aarsu jira. Susiyye. Susiyye. Ni rakkoo. Sulee si maatii kan jedhu. Faraan nama taana rukkubu jira na dhiisi. Faraan na dhiisi. Dhaggeeffadhu si maamii. Ol ka'ii mee lafarraa ol ka'ii. Na dhiisi ol hin ka'u bakka ol hin ka'u. Abbuma takka ol kaymee ol kay oguu takka qofa oguu takka Ay maal Ol hin ka'u bakka. Oo naa qabneeti. Dhaggeeffadhu. Oo ka'ii ol ka'ii. Dhaabbanni itti haasu. Maaltu kan si godhe? Suuzaan Dhaggeeffadhu. Suuzaan taragaagge. Taragaaggee mee duraati. Qoyi. Dhaggeeffadhu Suuzaan. Waan takka wanni si dhaga'u hin jiru Farhaan. Waan takka wanni si dhaga'u hin jiru. Ani jecha. Wayyaa ummaati. Qoyi amma maaltu tana fide? Suuzaan Dhimma biraa jira. dhimma rakkoo biraa narraa qabdaa? Dhimma biraa jiraatee simadhu. Dhimma biraa jira? Ummaa rakkoo hin qabu Farhaan. Ummaa. Dhimma waan guddaa kana maaltu fide? Waadni jaalalaa garuu sirraan na kafaluuf ta'a. Waada jaalalaa yaa Rabbii kiyyati yoo. Ammaaliin godhe bikka kanatti? Yoon inaan Farhaan dhugaan jaaladhe waada isaan agarsiise yaa Rabbii kiyya kunoo sitti olii madhe yaa Rabbii kiyya sitti Haa olii akkana hin danda'u gaas hin danda'u akka kana. Nan amantu an. An nan amantu. Nan amantu an. Fageen naaf obboleessaa baran. Yoo nan amanne yoo Naaf jaalan obboleessaa bar. dhaggeeffadhu yalla yoo nan amanne yoo jaalan onnee tiyya tana tana dhugaan si yaadu si malee taniin takka hin qabne yoo nan amanne bakka gaa yoo nama amante jaalachuun hin danda'ama. Hin danda'amu nama amante akkami nama namanin tokko akkami hojii deemuu dandeessi. Hin dandeessu. Nama namanin jaalan. Sirraa dhaabbee. Amani mee dura dura amani mee waan shakkitu Sirraa ni qabda. dhaabbadhee bakka ani tafeetee hojii deemu. Dantaa ta'e Sudaan bakka ani akka kana dhaqqabu. Bakka ayyaanni bakka yeroo biraa ol deemu. Haa dhaabbadhu mee ati yeroo wayyaa ta'e mee Farhaan biyaan saate amansiisuu qabda. Amansiisi ati. Bakka yaadeen turis. Amansiisi ati. Maal amansiisa bakka hangan achi hin danda'u bakka. Waan takka akka walitti hin qabne itti himi. Dhimma biraatiif akkaan si barbaade. Taragaaggaa mee isin lachuu maali akka Yaadeen turis. Hay waan wajji dabarsitanii irraanfattanii isin. Hanganumatti teessan bakka. Qoo isiin amma mi'a bikka tana wanti uumamni jira wanti godhaan godhan ni jirti. Sanammaa isiin bakka waan duraanii yaadattee ka booyuu dandeessi waan biraa ka taatee jira takka ati taragaaggeessisimee. Dubbisiin dura ati. Ati irra wayyaa ta'e dhaabbadhu hin deemin eessatti deemtaati. Dubbisiin ati dura. Hin dubbisi adeemtu dhiisi haa galtu. Adeemtu. Dubbisiin Bakka qabeetiin dantaa fidaa siiti. dubbisiin. Bakka adeem yaami. Deem qabi fide koo. Deem. Bakka dhiisi adeemtu. Bakka hordoftoota keenya ani adeemtee fiddu. Bakka hordoftoota keenya nagaan nu turaadha. Anis bakka ani michoota iyyata bakka waan hin godhe asitti ni agarta balleessaa takka ni qaba. Isii asii yaame laal ni diddii bar didu jirti bakka didu jirti bakka nageetti anis bakka deebitee tun agartu asitti. Garuu wallaahi billaahi akkaan hedduu jaaladhu fi kan isii malees dhalaa bira takka waan biraa takka kan hin yaadne isuu na beeytan bakka inumaa didu jirti bakka micoo didu jirti. Bakka. Maaliin godhe duuba amma ammeen balleessaa kee bakka tana balleessaa ni qaba. Bakka ayyaan biraa dhisi. Soora onnee kootii filatamtuu koo dawaa jaalalaa qalbiiti. Si filadhee jaalalaan jaalalaan natti hin booninnee ati.